ashamar ka fooni horo dufta ya subira hundi kisan ba kumjirta ni tani gaynara besin bra jiratu arran tana gafi namunna toko toko garte gafi san na gafatan akasuma garte debisa qaba dhefe dhufee tin jira gaafiin isaanii maal ture Finfinnee keessa akkamitti jiraata mana keraamiqa itti galta yoo gartee itti galle akkamitti jiraachuu hin dandeenya maaloo maaloo jedhanii gaafatan jechuudha kana gartee gabaabumatti gartee akkasumatti isiniif deebisuu dhufee jechuudha inni jalqabaa Finfinnee keessa yoo obsa qabaate Finfinnee keessa jiraachuu hin dandeessa jechuudha suuta suutaan gartee osoo gartee bareeddee gartee Finfinneetti obsumaan jiraachuu hin dandeessa jechuudha fakkeenyaaf ammantana mana kana walumaagalatti gartee akkuma garteen kanatti long shootii waliin fuudhee isin garsiif akka gartaniif jechuudha mana kana akkuma garteen kana ani asiin galaachuu kiraa mana kana 4,500 kafalaachuu akkamitti yoottani akkuma garteen kana nyaata asittiin godhadhaa viidiyoo rabbi isin garsiif nyaata asittiin godhadhaa kuni balbala kana kuni balbalatti ala bahamu gubbaanis manni gama guddaadha jechuudha inni kuni mana bakka hirribaati asumaan ciisaa jechuudha siree hin bitannan siree gubbaarraa fufadhu. Baay'inaan gartee lafa irraa fudhachuu kanumaaf hin gartee kanarra ciisa asin ammoo gama alaatiin ammoo isin garsiisa abbaan mana kana dizaayina gartee haala gartee naggadaaf ta'utti ijaaree jiraachuu abbaan gamoo kana alaan kaameraa jira kaameraan ni eega maaliif Finfinnee keessa baay'inaan hattuu jiraachuu hattuu waan baay'atocha zabanyaan alatti kaameraa waan caalocha kanaaf kaameraa eegaachuu. Kana gwan jumali ummanni hujjida beekaachu mana kana kanatti adda jiraniiti hundu isaanii gartee kireessan jiraniichu maaliif hujjiitti beekan gubbaa guutuu kireessan jiranii gamoon kun akkuma jirutti bishaan qabaa ibsaa yoo dhaame jeneetaraa jira akkasuma wanni hundi kompiliitii dhaachu 4,500 kafalaa akkasuma wal dhaba innumaan kun wal dhabaachu kan 6,000 yoo jira maaloo akkasii jiraachu kun eessa naannawa booleeti jechuu. Yoo ammoo gartee booleerraa gartee cifiixee cifsiixee fakkeenyaaf karaa naannoo jamoo akka gartee xaraafa gartee akkatti Finfinnee xaraafa cifiixee ooltee gatiin gabbaa 1,500 fakkeenyaaf cifagattee fakkeenyaaf 1,500 2,000 kana caalaa maali Finfinnee keessa jiraachuudhaaf jalqaba obsa feesisa yoo obsan qabaanne baay'ee ulfaataadha obsarratti suutaan gartee waa hubachaa deemte waan hundi siif laafata osoo hin jirretti waan hundinuu siif laafata inni bira maalis hin jira. Namni keenya Finfinnee keessa galtee ilaaltu hojii daldala irratti fokus godhan jiru jechuudha hojii uumuu irratti hojii gartee kireetti godhu irratti baay'ee gartee duubatti hafaadha kun gartee riilee jechuudha maaliif hojiin baay'ee namni kamaa ta'u birree qabaate hojii irra kaanu hundaa jechuudha taniin gartee kaalkuleetii gartee dalagaa jira hojii baay'ee jira jechuudha maaliif kan oggaan kaasu uummanni keenya magaalaa kana keessa ta'e magaalaa kana alattillee hojii daldala irratti. Baay'ee dubbatti hafaadha inni bira maalii yeroo ammaa tana kana Finfinnee keessatti jireenyi baay'ee qaala jira jechuudha baay'ee qaala jira fakkeenyaaf daabboon kun ji'a tokko dura biree 2,000 ture osoo jiruutti biree 3,000 ammaa tana biree 5 jira jechuudha baay'ee qaala jira jechuudha sabar zeenaa nu okay reel zeenaa nu kan biraati immoo zeekiidha. Zeetiin yeroo darbe yeroo zeetiin akkasuma litiri tokko biree 85 ture 80 kanafa ture jechuudha amma tana meeqa 120-130 jira jechuudha kana mootummaan gartee gatii gabuusa ture kanatti gurguraa jee dabarsi ture tujaarratti garuu ammoo tujaaroonni gatii gartee mootummaan gabuusan dhiisaniitti ol kaasanii zeetii hunda gartee magaalaa keessa balleessanii manatti dhohoysanii gatii ol kaasanii gurguraa jiran jechuudha bariin isaanii kanaan jira. Kanaaf waan na gaafatan isin deebisan fakkaata kana fakkaata yoo gartee gaaffii biraa qabatan gaafachuu dandeessanii namoonni gartee maatii dhufu hin ta'in sabiskiraayib godhaa maatii ta'a viidiyoon kun yoo isin tole immoo laayik godhaa isin hin jenna.